Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtanii dhiyaadha qabxii lamaa wayii qabadhee dhufee jira. Qabxii lamaa sanirraa haasofna. Dhiyaadha. Kun wata duree dubbistanii seenaa. Egaa hordoftoota kiyyaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kan dhufee jira abdii koomeediitii kasii wajjin turtii godhu. Hadhaan qabxii lamaa wayii qabadhee isinii dhufee waa'ee du'a Faaxumaatii fi waa'ee Reedii Adam. Waa'ee du'a Faaxumaatii fi waa'ee Reedii Adam. Wanta tokkotu jira waa'ee du'a Faaxumaa irratti wanta garam malletti fudhatametu jira. Faaxumaan biyya Arabaatti duute moo biyya galtee duute waan jedhurraa viidiyoo hojjedhee ture. Sanirra yaada baay'ee kaasaa jiranii waa'ee du'a Faaxumaa irraa yaada isinii kennina. Namoonni baay'ee waa irraa barattanii baay'ee waa irraa gorfamtanii garuu waa'ee du'a Faaxumaa irratti wanta gara malee fudhatamee jira. Waan sanirraa qabxii takka lama jedhee isinii kaasa. An naga kooti kasii wajjin tur abdii koomeediitii isinillee nagaaf rahmanni rabbii isin wajjin haa jiraatu. Jabaadhaati sheer godhaati yaada kiyyatti fuufaa jechuudha. Gara yaada kiyyaatti seenaa jechuudha inshaallah. Qabxii lama qabadhee isinii dhufe. Reedii Adam akkam jira? Hayyaa itti isinii seena. Sheer wal godhaa dhiqqoosi. Baay'adha. Itti isinii seena Reedii Adam akkam jira? Itti isinii seena. Qabxii lama qofa. Ka Reedii Adamillee itti isinii seena inshaallah. Rabbi si yaaramu inshaallah. Hayyaa waa'ee sanirraa isinii kaasa namoonni baay'een waan barumsa guddaa irraa fudhattanii. Erga tuqee dura waan san kaasuun qabu tureeyyuu erga kaasee immoo namaa ifa godhuun qaba. Waan sanirratti namoonni gaafii baay'een irra kaasuu jiranii waa'ee Faaxumaa irratti gaafii baay'een irra kaasuu deemaa jiranii. Tokkoffaa mucattii suuraan koo wajjin ka'e suuraa koo biratti arganii. Lammaffaa mucattiin biyyatti amrii taate immoo asitti jedhanii na gaafataa jiranii. Waan sanirra haasaa warri viidiyoo guutuu argachuu barbaaddan yoo jiraate immoo liinkiin asirra jira. Kanarraa adda baafnee isinii himna jechuudha. Kanarraa adda baafnee sirriitti isinii himna jechuudha. Kanaafuu seenaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Qabxiin silaa waa'ee ka dura barreeffadhe waa'ee mucattiiti. Itti isinii aansa jechuudha. Hayya dafii nutti himi waa Reedii. Hayya ka Reedii jalqaba. Jara keenya waa'ee Reediitti wal qabatee namoonni baay'een na dubbisanii jiranii. Namoonni baay'een na gaafataas jiranii jechuudha. Reedii Adam asiin dura akkuma beekamu jidduu tokko dhibamee ture. Reedii Adam jidduu san dhibamee jennaan suurama poosti godhee ture. Dhukkubee wayita gilikoosiitti godhan haguma koronaa seenee diqqoo dhibamee ture. Ergasii jidduudhaan dhibamee erga fayyee viidiyoo hojjetee ture Reediin jechuudha. Viidiyoo inni hojjete san poosti godhanii Reedii Adam kunoo obboleeyyan kiyyaa gariin koronaas qabeenaan jettanii an kunoo fayyee jira warri na gaafattanis warri du'aayii naa gootanis an fayyee jira jedheetiin viidiyoo dalage gara yuutuubiinis jechuudha maxxansee viidiyoo san gara feesbuukaatti as deebisanii olii gad oofaa jiran. Viidiyoo Reediin amma dura dhukkubsatee warri du'aayii naa gootanis warri na dubbistanis warri na gaafattanis galatoomaa jedhee viidiyoo hojjete. Viidiyoo san ta'ama Facebook irra olii gad deemaa jira. Lammaffaa gara yuutuubiin namoonni tokko tokko arganii gaafatutti jiran. Viidiyoon sun kan isin argaa jirtan ka amma duraati. Mucaan viidiyoon sun ka amma duraati jechuudha. Viidiyoon sun ka amma duraati. Namoonni baay'een hin beeytanii namoota hin beeyne yookaan hin hubanne ifa isinii goona jechuudha.
Viidiyoon sun ka ture ka amma dura dhibamee wayita fayyee obboleeyyan kiyyaa warri du'aayinaa kadhattanis warri na wajjin na keessaan na dubbistanis warri aanan haalatti jiru na gaafattanis galatoomaa amma fayyee jira. Namoonni gariin korona si qabeenaan jettanii lakki koronaa miti korona na qabee ganama dhiisu ka jedhee viidiyoo amma dura hojjete hoyi amma Facebook irra gadhiisan akka waan reediin amma dhufee akkas jedhee hoyi sinii galee viidiyoo san gadhiisanii namoonni baay'een mucaan ana fa'a maan naan jedhanii mucaan ati dhiyoo kanan dhibama jettu kunoo fayyeen jedhu eessatti agartan fayyee ka jedhu kuna amma fayyeen jedhu ka fayyee jedhee deemu kunoo viidiyoo hojjete nagarre laafa isaa miti bare akkamiin fayyee jedhamee agarsiisa. Yoo viidiyoo laalu viidiyoon ka amma dura hojjete jechuudha. Amma dura dhibamee mucaan amma dura amma dhukkubsate jechuudha. Wayita dhukkubsatee ima dhukkubsataa mana yaalaa deemaatuma deebi'a. Innaa viidiyoo inni amma dura hojjetetu Facebook irra olii gad deemaa jechuudha. Sinii galee viidiyoo santu Facebook irra olii gad deemaa jira. Mucaan kun fayyeen jedhu namni gariin faasila nu foggora maal warra jedhu jira. Waan akkasiitii miti reedii amma dura iyyuu dhukkuba jechuudha. Amma dura iyyuu dhukkuba fayyaa deemaatuma deemaatuma deebi'a maali waan wal quba qabnuuf waan beeynuuf jechaadha. Viidiyoon sun ka amma duraati ka ture jechuudha. Ka ture waan ta'eef kalaxatti hin fudhatina gara biraatti hin fudhatina viidiyoon ka turaadha obboleeyyan kiyyaa mucaan ammallee alhamdulillah du'aan isin gootan qeebalamteerti itti wayyaa'ee jira itti furee jira mana fincaanii dhaqee deebi'uu ni danda'a gara kaanii ciisee qoricha fayyadamaara jechuudha. Obboleeyyan kii akkasi innaa kareedii akkasi reediin kana jechuudha. Amma viidiyoo sawwanni oliiga fuudhanii ijoolleen poostii gootee oliiga sheer gootuun maaliin ajandaa godhumaaf ilaala gartee obboleeyyan kiyya wallaalaniitillee miti hin beekan tunshira kaan dabumaaf jechuudha. Isaan rabbi haqa jechuu jedha. Amma viidiyoo sun ka turaa ta'uu namni hunduun argama yuutuubii irratti biyaansi viidiyoo san nama 50,000 yoo ilaalee jira. Isinuu hin beeytan keessattuu ijoolleen yuutuubii isaa hordoftan ni beeytan. Amma dura dhibamee ciisee mana yaalaa dhaqee deebi'ee fayyee maali reedii koronas qabee jedhanii gaafataa turan akka malee haasa'anii turan keessaan dubbisaa turan. Inni dhufee obboleessa kiyya warri du'aayinaa godhatanillee warri na gaafatanillee galatoomaa baay'ee tokko sin galatoomfadhaa jedhee viidiyoo hojjetee fayyee jira amma alhamdulillah jedhee viidiyoo hojjete. Amma viidiyoo santu bifa haaraan Facebook irra olii gad deemaa jechuudha. Warri dhugaadhaan reedii gargaaraallee jirtan wajjin dhaabataa jirtan hubataa jirtan alhamdulillah amma reedii diqqoo itti wayyaa'ee jira. Mana fincaanii dhaqatee deebi'uu hin danda'a. Gabbee ol deebi'uu hin danda'a. Innaa reediin haala kanarra jira jechuudha. Gara kaan waa'ee mucattii Faaxumaa mucattii biyya keenya ganda keenya naannoo keenya mucattii biyya keenya mucattii ganda keenya ka biyya beeku ka ganda beeku ka Saudi Arabiyaa kanarratti illee bakka takka wajjin jiraataa turre Faaxumaa Huseen godina Arsii lixaa aanaa Dodolaa ganda Buura Calleetti ka dhalatte waa isii seenaa isiirraa haala isiin asirraa addunyaa irratti godhaanti seenaa isiirraa waa barattan jedhee waa hubatti warra hafte shamarran hargaratte asirra jirtu kunniin shamarran biyya Arabaa garagaraa irra jirtu waan sanirraa waa hubatti yookiin waa baratti jedhee viidiyoo hojjedhee eediit godhee seenaa isiirraa bifa nama barsiisuun namaa dhiyeesse. Namni garamitti hubatee sila mucattiin biyya Arabaatti duute eessatti duute naannoo kamitti duute mucattiin erga biyya galtee ji'a 4 an viidiyoo guutuu kun liinkii asirra kaa'eera tuqxanii dhageeffachuu dandeettan. Viidiyoo guutuu qaqqabdanii dhageeffachuu dandeettan. Sinii gala mucattiin erga biyya galtee ji'a 4 awwaa irraa barattaniif shamarran biyya Arabaa kana keessa jirtu shamarran garii barumsa ta'aaf waa'ee isiirraa waan tokko tokko tuqee isin barsiisuu yaalii godhe. Sababbiin kana godheefoo anaafis yookaan ajiritti naa kafalamuu danda'a namnis kabiraa waalaalee irraa hubatuu danda'a. Amma mucattiin tun biyya kana turtee mana tokko wajjin turre suuraa isiis maxxansee ture. Suuraa akkana taa'ee wajjin ka'e jechuudha. Rabbi si araaramu rabbi jannataan isii qananiisu. Suuraa isii wajjin akkana taa'ee ka'e suuraa san maxxansee ture. YouTube irra jechuudha. Viidiyoo dura laala mucattiin biyya kanatti duute jedhee an afaan kiyyaan hin baane. Mucattiin biyya kanatti miti ka amrii taate kasiniin jedhe erga biyya galteeyyuu
ji'a afurii siniin jedhu jiran sababbii mucattiin tun addunyaa kanarraa aakiramteef sababbiin isaa maali isin waan kanarraa maal baratuu qabdan shamarran teenna ta biyya arabaa jirtu asirraa barumsa akkamii fudhatuu dandeettan ka jedhu itti yaadeetiin viidiyoo hojjadhee ediit godhee yuutuub irra sinii dhiyeesse warri laaltan immoo biyya kamit duute abdii jiddatti duute mooriyaadi duute maal taatee duute eessatti duute akkamit dhaga'uu dhabne mucattiin aga biyya galte ji'a afur faatumaan abbeeraa kiyya bira galaa turte siniin jedhe suuraa wajjin kee ragaa qabatamaan suuraa wajjin kee akkanatti kuno akkana na bira teettee isiin suuraa akkana wajjin kee yuutuub irra sinii maxxansee jira viidiyoo guutuu liinkii isaa tuqxanii ilaaluu dandeettan amma gara seenaa isii taa darbinu faatumaan ka biyyaa baate kutaa 8 keessaa qaxxaamurtee biyyaa baate siniif hima barumsa sinii ta'a wanni kun isiniif warra hafee barumsa ta'a barumsa jabaadha nu akka naannootti akka biraatti waan keessa beekuuf isinii dhiyeessa jechuudha duutii karaa kennaa isiif rabbi haa araaramu nu hunduu karaa kennaa akkamitti duunaa akkam taanaa shamarri teenna akirrisii akkamii ka jedhu nama gaddisiisaa asirraa isin immoo barumsa fudhattan gara isinii gara qabxiitti isinii darba jazaakallahu sheer godhaa walii qoodaati shamarran teenna taafte akka waa irraa barattu waan kanarraa waan jabaa waan asirraa qabxii fudhattantu jira innaa sheer godhaa jazaakallahu khairan rabbi isin irraa jaalatu innaa mucattiini faaxumaani erga biyya galtee dhageeffadha amma gara maletti akkam fudhan amma irra deebi'ana dhageeffadha sirritti jalqaballee gara maletti fudhattan amma sirritti na dhageeffadha faaxumaan biyya arabaa keessa waggaa 6 ol teetteerti kutaa 8 keessaa qaxxaamurtee baate sababiin biyya arabaa dhufuu dandeetteef abbaan miskiina waan takkan qabu qotiyyoo 2 qaban ture qotiyyoo 2 qaban qotiyyoon tokko osoo qotaa jiru harqoota irratti jalaa du'e osoo qotaa jiru qambara irratti jalaa du'e ummanni biyyaas ummanni gandaas wal gargaaranii qotiyyoo bituu fi danda'an garuu qotiyyoon bitaniif sun qotuu hin dandeen abbaanis yaada kaase akka mucattii tana qotiyyoo tokkochaaf gurguratee biyya arabaa ergatu sanis hin godhe qotiyyoo sin gurgurate mucattis gara biyya arabaa ergatan mucattiin as teettee dalagataa turte obboleessa tokko qabdi obboleessi sun barsiisaa shaashamannee jiraata erga biyya arabaa dhuftee waggaa 6 dabarsite kana keessatti haadhaa mana ijaartee abbaa qabeenya irraa jijjiirtee abbaadhaa farda gaarii bittee haga tokko warra tokko gammachiisuu dandeetteerti erga warra gammachiiftee booda jireenya mataa kootii ijaaradha jettee eegalte takka ittee walirra buufatu eegalte mucattiin nama nu biratti wayita nu bira galtu kunoo suuraa isii akkana sinii kaasee jira viidiyoo guutuu liinkii kana tuqxanii dhageeffatu dandeetta yuutuub irra maxxanse ummanni gara biraa fudhate anis jarjaraa yaada sirriitti hin ibsanneef ta'a abbeeraa koo bira galti suuraa wajjin ka'ee ture rabbi si araaramu garuu waa irraa barattan birrii dalagattu kana obboleeyyan kiyya dhageeffadha shamarran teenna keessattuu dhageeffadha yoo mataan sin dalagu taate dhageeffadha booda isinillee akkanumatti summii dhuydanii yookaan qilee irraa ufgattanii fajjeeftan yookaan haadaan uf dabarsitan yookaan barakiina dhuydanii fajjeeftan kun isin barsiisa obboleessa qaba jettee obboleessa waliin dhalatte amanta abbaa kiyya faa jettee akka gaarii amantee waa baay'ee taata asii galtee yookaan barakiina dhuyda yookaan haadaan uf fajjeefta yookaan bishaan uf darbita kana hireensi mudataa jirtu dhageeffadhan ani abbeeraan kiyyan akka maali viidiyoo isa hojjetee maaf akkas goote jennaan dhiisaa warri afeerraa baratuufi jedheetu baan akkasuma bira ka'e jechuudha mucattiin kun faamiliidha warra gandaati warra biyyaati ammaaf waa isiirraa viidiyoo hojjechuu dirqame isin obboleeyyan kiyya shamarran ta'en isin qomoo kiyya waan kanarraa hin barattan barumsa isinii ta'a jedhee isinii dhiyeesse akkuma suuraa wajjin ka'e san suuraa irratti agartan san jechuudha mucattiin amma gara qabxiitti haaseenu erga mucattii warra mana ijaartee warra ofii waan warri ergateef san gargaartee geessitee booda mucattiin qalbii qabdii as deebitee amma jireenya mataa kootii ijaaradhaa akka namaan lafa bitadhee mana irra ijaaradhaa akka shamarran biraatti jette obboleessa tiruu wajjin dhalatte ka durus wajjin guddatte ka durus amala badaa irratti hin beeyne horii ofii isimarratti ergataa turte faaxumaan tun horii isii obboleessumarratti ergataa turte billaalee ka dhage gisee takka mee nam 392 kun sheer godha shamarran teen irraa haa barattu inshaallah irraa haa barattu waan kana innaa faaxumaan birrii irra ergattu kana obboleessumarra ergatti
gaafa kaan gaafa birrii wayyeettee deemte lafaan naa bitii jetteen lafaan sii bitee jedheen lafaan sii bite jedheen gaafa kaan illee jabaattee gaafa maallaqa wayyeeffattee jettu manaan naa ijaarii jetteen sii ijaaree jedheen gaafa kaan lafallee amma dura footoo kaasii naa ergi jettee waan sin ajaa'ibu footoo lafa biraa footoo nama biraa lafa biraa kaasee ergeef obboleessummaan tiruun ka abbaan takkaa ka haadhaan takkaa jechuudha lafa nama biraa kaasee ergeef mucattiin lafa bitadhe jettee abbeeraa kee mara mudhiftee nutti mudhiftee gammannee fi eebbisnee turre erga lafa bitattee immoo mana irra naa ijaarii jetteen waan akkanaa biteera jedhee propagaandaa suuraa mana biraa kaasaa lafa biraa kaasaa suuraa itti ergaa ture hatumatti jechuudha suuraa wayita itti ergaa ture siin bitadhe ijaaradhe jettee gaafa qophooytee hin galte erga gartee amma ji'a 45 jechuudha hin galtee erga galtee jettee inni shaashamannee jiraata warsiisaadha isiin immoo warra ofii baadiyyaatti buute jechuudha wayita baadiyyaa buute gurbaan kun dhufee silaa isiiyyuu simachuu qabu baga nagaan galte jedhee isiiyyuu simachuu qabu tokkoffaa akka isiin boolee irraa buute dhaqeen siman nama biraa itti ergee namni biraa simatee gara biyyaa akka galtu godhe lammaffaa erga isiin ganda ofii gandatti dhalatte ganda baadiyyaa san geetteeyyuu dhaqee gadi bu'ee hin dubbisne gaafa kaanitti bilbilte an biyya arabaarraallee waa qabadhee gadi hin buune waciilleen qabu waciillee barbaadaa koottuu maallee nan dubbisne hadda dhufa boru dhufa iftaan osoo jedhu engaye inni iddoo mucattiin tun hin sabbarte in obsite obsa bira dabare gara ji'a 4 olii teettee namicha kana eeyitti namichi waan dalaga beekaa gadi hin dhufu gaafa kaan obsitee lola kaaftee gandas dubbistee abbeeraa isaas namoota dubbistee lolan gaafa kaan itti bilbilee maal jedheen mucattii bakkannee cabduu wanni nakkenite hin jiru lafallee wanni an sii bite hin jiru wanni takka bakkannee cabduu wanta takka na biraan qabdu lafallee natti ergin ani sin beeku jedhee obboleessummaan tiruu waliin dhalate mucattii tana waakkate an viidiyoo akkana jedheetti ka yuutuubii irra sinii hojjedhe viidiyoo guutuu liinkii isaatu qaalaala jalqaba waan namni afaan namaatii baafatu dhageeffadhaa kaa yaada irra kennadhaa malee jarjartanii waan jedhina waan isin barsiisuuf waan isin hubachiisuuf ani waan kana haasa'uuf akkanaan ka'ee hin haasa'u dura waan namni jedhu dhageeffadhaa sirritti waan isinii barumsa ta'uudha wanni namaa dhiyeessuu danda'u jechuudha wanni barumsa namaa ta'u immoo homa namarratti agartuu barumsa sii ta'uu qabu homa narratti agartuutti sii barumsa ta'uu qabu wanni faaxumaa irra ga'e shamarran biraatii barumsa ta'a jecha akhirshee mucattiin tun hin bilbilee boodan qawwaxee kid jedhee gogaa waakkate obboleessi turuu waliin dhalatte obboleessa sin jedhaa jira bar nama badheetii miti bar obboleessi garaa haadha takka keessaa waliin bu'an ka abbaan takka ka haadhaan takka an sin beeku jedhee waakkate ejjiitii gurbaa yoo dhagaan gurbaan hin qamaa hin aarsa hin dhugaadha jechuudha in aarsa hin dhugan qama ashan mucattiin tun mee akkam yaaddaati intala abbaan hiyyeessaa intala abbaan qeetti dhalate keessatti gabaree namaa ta'ee qotee qotiyyoo bitatee qotiyyoon harkaa qabu takka lamaan sun harqoota irra harkaa du'ee ummanni gandaa gargaaree bitee fi erga qotiyyoo bitaniif qotiyyoon sunis qotuu fi didee rakkoof intala ergatee akka abbaan rakkoof ergate beeytee rakkoo haadhaaf abbaa baaftee rakkootiyya of baasettee wayita rakkoo ofii of baaftee gara biyyaa galtu obboleessi sadarkaa kanarra yoo kaayuu ittiin dhugee ittiin qamee gorii gara argee balleessee homaan hangootu jecha mucattiin tun firri mucaan kuni amma hiree mucattii haa xumurru mucattiin kanan dhageette kanan agarte afaan ufiitiin ittiin homaa hin jiran jedhee faaxumaan maal haa taatu faaxumaan maa of ajjeefte jettee namni komatu jira komachuu dandeettanii obboleessa kee faaxumaan maa haada of keettee of ajjeefte jedhanii namni komatuu danda'u hin jira obboleeyyan kiyya waa sadii obsuun hin ulfaata horii ati ifaajjee dalagatte namni si jalaa nyaachoo takka jaalalleen ati jaalattu takka isinis kasi jaalattu deebitee nama sirra jaalachoo lama namni ati nyaachiftee obaaftee kayrii itti yaaddu tokko deebi'ee si nyaachoo sadii
wanni kunniin nama ulfaata wannoonni sadiin kunniin waan nama ulfaatuudha jechuudha Faaxumaa ammaa of ajjeeftee namni jedhee komachuun jiru Faaxumaan addunyaa kanarra godaanteerti rabbi si haa araaramu rabbi isii haa dhiisu dilii isii hundaa jechuudha Faaxumaan haadha of keettee of ajjeefte mucattii kana kadhaga'ee reef guyyaa 5 guyyaa 6 la haga guyyaa 7 ga'ee jira Faaxumaan of ajjeesuusi haadha of keettee ufannisuusi haga dhaga'ee jechuudha garuu fi mari'ataa ture dubbii kana hawaasa haa dhiyeessu shamarran biyya arabaa jiran kana haa dhiyeessu maal irraa hubatu laata maal irraa baratu laata jedhee ofii mari'ataa ture tokkoffaa dubbii kana shamarran kana yoo dhiyeesse intalli tun intala gandaati intala naannooti namni maal naan jedha kajedhu laa tabadhe illee otaatuma dhiyeessaami tagandaa sunillee tabadhe sunillee nama kiyya jedhee yaadan shamarran shawaa shamarran tiyya jedhee yaada shamarran harargee shamarran tiyya shamarran oromoo hundinuu shamarran teen obboleetti tiyya jedhee waan yaaduuf ajandaa kana isinii dhiyeesse obboleessa kiyya jettee amanta amanamaan rabbi nama hin jaalatan malee hin amanan nama hin jaalatan malee hin amanan jechuudha hireen Faaxumaa muudate kun Faaxumaa qofa muudanne ta'a namoota baay'ees muudateera shamarran baay'ees muudateera ta'a akkuma beekamu horiin shamarranii akka daa'imaa rabbiin namatti mi'eessee jira akka daa'imaa akka waan dhagaa qottee fuutu akka waan dhagaa qoffortee fuutuutti fakkaata akka waan lafumaa guurtuu agartee akkanuma laal daa'imoo ilaayxee fuutuutti fakkaata ilmi namaa jechuudha biyya arabaa kana yoo dhufte keessattuu warra biyya homati xiqqoo obboleeyyan kiyya distii jarri dhiitu sa'a tokko dhaabannee dhiquu hin dandeenye kontirool mana keessa ta'anii gize 5 gize 7 gize 10 kana danfis kana godhedhanii yaaman nu ilmi dhiiraa akka tokko illee taate gabbaanee dalaynee sa'aatii dalaynu qabna sa'aatiitti dhaabnu qabna ammallee waa takka isinii dhaama sirratti wanni isinii dhaamoo jiraate obboleeyyan kiyya nama 600 kunarra wanni isinii dhaamoo jiraate maallaqa keessan mee akkam ergattan isin anamma maallaqa kiyya akkamitti akka ergadhu siif himu haadhaaf abbaan qaba abbaan fete waan fete naan jechuun dandeetta haadhaaf abbaa kiyyaan jaaladhan kabaju garuu amanuu dhabeetii miti haadhaaf abbaan kiyya maallaqa kiyya yoo balleessan sii deebisna jedhanii balleessan malee si jalaa nyaanna jedhanii hin balleessan sinigala sii deebisna maallaqa kana hin deebisnaa jedhanii balleessan malee lakki si jalaa nyaannee balleessan jedhaniitii miti sinigala amma maallaqa kiyya ka ergadhu abbeeraa kiyya ho'iitu jira kombaayinanii 2 qaba qamadii gootaraa meeqa bita kanaafuu waan qabeenya mataa ofii qabu xiqqoo an irratti ergadhu tana hin hajamu jedhee maallaqa kiyya ergadha yeroo baay'ee nama waan qabne nama qullaa irratti hin ergatina namni qullaan ima balleessa sii deebise jedhee balleessa achi booda waaqatuu danda'a nama xiqqoo qabeenya qabu nama xiqqoo horii guddaa qabu ka horii guddaa qabu xiqqoo teetitti hin hajamu ta'a ka xiqqoo imaanallee qabu waan keessan bakkatti walitti qabattu beekuu qabdan yeroo baay'ee shamarran baay'ee argee jira ka maallaqa biyya ergitee maallaqa keettu maallaqa kaa'uun illee bu'aan qabu maallaqa osoo danda'ame yeroo baay'ee lafaan bitu dandeettu bakka 3 bitu dandeettu bakka 4 bitu lafti deebitee gurguramti lafti deebitee gurguramuu dandeetti sinigala lafaan qabsiisuudha manaan bitu waan garagaraatiin bittee qabsiisuudha malee maallaqa kaashii baankii kaayuu yookaan namarra kaa'uun ulfaataa ta'eera zabana kana obboleeyyan kiyya shamarran kiyya rabbi sinaa eegu rahmaan sinaa eegu hin dalagataa jirtan isin argaa jirra mana osuun gadiin baay'een 45 isaa dalagattan warri heerumtee carraan hireen heerumuu isin muudatee heerumtanii bultii keessa jiraattan jabaadhaa bultii keessan ijaaradhaa itti fufaa warri hireen heeruma isin hanqattee mana namaa dalagataa jirtan akkaataa horii keessan farsamoo horii keessan itti walitti qabattanii biyyatti ittiin dalaguu dandeettan obboleeyyan kiyya jechi an jedhe jecha guutuu hirdhuu hin qabne akka namni hubatuuf viidiyoo edit godhee hojjedhe namni viidiyoo guutuu laaluu barbaada yuutuubii kiyyarra dhaqxanii laaluu dandeettan liinkiitu hixanii waan kanarraa hiree Faaxumaa kanarraa barumsa fudhattan jedhee abdii qaba kaaga ammas wajjin ture an abdii koomeediiti waan hordoftanii hedduu galatoomaa ammas akka itti aanutti barumsa qabxii jajjabaa ta'ee qabadhee isinii dhufa qabxiileen an qabadhee dhufe sun maali seetan shamarran biyya kanaa hanga birrii 300 yookaan 400 qabattanii gara biyyaa yoo galtan biyyatti wanni yeroo gabaabaa keessatti jijjiiramatti isin fidu wanni yeroo gabaabaa keessatti dalaydanii yeroo gabaabaa keessatti maallaqa guddaa qabachuu dandeettan yookaan waan dalaydaniif san itti bilkaa'uu dandeettan maal akka ta'e qabxii 5 wayii qabadhee isin dhufa maal yoo dalayni dafnee yeroo gaarii argan yeroo baay'ee asii galtee shamarran ka suuqii bantu arga suuqii koroshoo
keessa dhaabatti suuqii kan abbaa kana namni siin jedhu hin jiru kasartee ka keessaa deemtu jira yeroo garii wantoota wal fakkaataa wantoota daldalaaf namaan mijanne wantoota dafee namarraan ka'e nagaduudhaan achitti mataa isii nyaatamee dhiisti wanta dalaganii fi wanta dhiisan qaba wantoota sanirraa muuxannoo barachuu warri barbaadan gara chaanaal abdii koomeedii dhuftanii subscribe godhuun barachuu dandeettan jechuudha. Linkiin chaanaala kiyyaa asirra isinii jira viidiyoo sanis guutuu laala gara intaan ittiin fudhatina seenaa Faaxumaa kanarraa waan guddaa baradha waan na dhageettaniif baay'ee isin jaaladha nagaaf rahmanni rabbii isin wajjin haa jiraatu horaa bulaa obboleeyyan kiyya.